nagaa akkam jirtan hordoftoota nagaa TV baga deebitanii gara chaanaalii kanaa dhuftanii har'allee barumsa ingiliiffaatiin yookaan barumsa afaan oromoo afaan ingiliiffaatiin jedhuun walitti deebinee jechuudha. har'ammoo maal laallaa gochimoota nyaataan wal qabatan kan jedhu ilaalla jechuudha. verb to eat kan jedhu ilaalla jechuudha. yeroo baay'eedhaaf badeen ture barumsa irra waan tureef jechuudha. kanaafuu har'a barumsa keenya itti fufnaa. waa'ee nyaataa verbiiwwan yookaan gochimoota afaan oromoo nyaataa baay'ee barannee jechuudha. kanaafuu na waliin turuu hin irraanfatinaa. warroonni haaraa taatan akkuma beekamu subscribe gochuun irraanfatinaa. akkasumas viidiyoo keenya immoo yoo jaalattan like godhaa jechuudha. viidiyoo keenya yoo jaalattanii akkasumas share gochuun irraanfatinaa. warroota biraatiifis akka irraa baratan yoo barbaadan share godhaaf jechuudha. namoonni kunis barumsa ingiliiffaa afaan oromootiin warri baay'een akkasitti barachuu ni dandeessan jechuudha. barumsa ingiliiffaa afaan oromootiin barachuu ni dandeessani. kuwwanis ammoo barumsa afaan oromoo afaan ingiliiffatiin ni baratan jechuudha. har'a amma gara barumsa keenyaatti dabarre jechuudha. barumsa keenya nyaachuu to eat. Nyaachuu to eat. Nyaachuu jechuun to eat. Ani nan nyaadha. Ani nan nyaadha. Ani nan nyaadha. I will eat. amma har'a kan barannu maalini gara fuulduraa kan hojjetamu kan future tense kan jedhamu isa laalla jechuudha. gara fuulduraa kan hojjetamu kan darbe osoo hin taane fakkeenyaaf ani nyaadhe osoo jedhee akkas osoo hin taane wanta gara fuulduraa ani nan nyaadha hin nyaanne jechuudha. gana nyaachuu fide jechuudha. hin nyaanne kanaafuu ani nan nyaadha. I will eat. ani nan nyaadha. I will eat. ani daabboo nan nyaadha. ani daabboo nan nyaadha. I will eat bread. I will eat bread. ani daabboo nan nyaadha. I will eat bread. bread jechuun daabboo jechuudha. eat jechuun nyaachuu jechuudha. ani handaaqqoo yookaan lukkuu nan nyaadha. I will eat chicken. ani handaaqqoo nan nyaadha yoo jedhamu handaaqqoo kan hojjetame jechuudha. bifa ittootiin kan hojjetame jechuuf jechuudha. ani handaaqqoo nan nyaadha. I will eat chicken. I will eat chicken. ani handaaqqoo nan nyaadha yookaan lukkuu jedhama naannoo tokko tokkotti immoo I will eat chicken. ani handaaqqoo nan nyaadha. kan itti aanu daabboo ni nyaattaa? daabboo ni nyaattaa? daabboo ni nyaattaa? Do you eat bread? or asitti will you eat bread? Do you eat bread? daabboo ni nyaattaa? daabboo ni nyaattaa? Will you eat bread? daabboo ni nyaattaa? ati ni nyaattaa? ati ni nyaatta. gaafii miti dhifama. ati ni nyaatta. You will eat. ati ni nyaatta. ati ni nyaatta. namni tokko amma ani nan nyaadha jedhee yoo gaafate ati ni nyaatta yoo jechuu barbaade you will eat. You will eat. ati ni nyaatta. We eat. nuti ni nyaanna. We eat. nuti jechuudha. nuti jechuun we. nuti jechuun we jechuudha. We eat. nuti ni nyaanna. We will eat jechuus ni dandeenya. nuti ni nyaanna.
nuti ni nyaanna. Nuti ni nyaanna. We will eat injera. We will eat injera. Buddeena ni nyaanna. We will eat injera. Injera buddeena ni nyaanna. Gaa afaan ingiliiffatiin illee akkanuma jedhama. Yeroo duraatiif waan akkas jedhameef natti fakkaata. Okay, kan ittaan he eats. He eats. Inni ni nyaata. He eats. Amma asirratti third person waan ta'eef SC dabalata jechuudha. Warri afaan oromoo warri afaan ingiliffaa barachaa jirtaniif jechuudha. Inni ni nyaata. Inni inni ni nyaata. He eats. Inni ni nyaata. He eats. She eats. Isheen jechuun immoo she. She eats. Isheen ni nyaatti. Isheen ni nyaatti. Isheen ni nyaatti. Maal nyaachuu barbaadda? Maal nyaachuu barbaadda? What do you want to eat? What do you want to eat? Maal nyaachuu barbaadda? What do you want to eat? Maal nyaachuu barbaadda? They eat. Isaan ni nyaatu. Isaan ni nyaatu. They eat. Isaan ni nyaatu. Isaan ni nyaatu. They eat bread. Isaan daabboo ni nyaatu. Har'a daabboo hin jaalattamaa natti baay'iste akkamiin hin jenne. They eat bread. Isaan daabboo ni nyaatu. Isaan daabboo ni nyaatu. They eat bread. Isaan daabboo ni nyaatu. I want to eat bread. Mallee fakkiin ani qopheesse kanuma daabboodhaan wal qabate jechuudha. Warroonni daabboo jaalattan yaa isin taatulu. I want to eat bread. Daabboo nyaachuu ni barbaada. Daabboo nyaachuu asirratti dhiifama. Yoon barreessuura I want to eat bread. Daabboo nyaachuu nan barbaada kan jedhu bakka bu'a jechuudha. Asirratti dhiifama. I want to eat bread. Daabboo nyaachuu nan barbaada kan jedhudha jechuudha. Gaafii miti. I want to eat bread yoo jettan daabboo nyaachuu nan barbaada. Daabboo nyaachuu nan barbaada kan jedhudha jechuudha. Kanuma viidiyoo keenya yoo jaalattan like gochuun hin irraanfatinaa. Akkasumas subscribe warreen godhin immoo subscribe gochuun hin irraanfatamu jechuudha. Chaanaalii kana irratti barumsa ingiliiffa afaan oromootiin akkasumas barnoota afaan oromoo afaan ingiliiffatiin akkasumas ammoo barnoota afaan oromoo afaan amaariffaatiin ni argattu. Viidiyoowwan hedduullee hojjetamanii jiranii chaanaalii kana keessa seentanii ilaaluu ni dandeessan jechuudha. Akkasumas viidiyoo jiruu keessaniif isin fayyadan viidiyoo hedduu qopheessaa jirra waan ta'eef kanaafuu isaanillee yeroo dhiyoo keessatti isin bira ga'u jechuudha. Kanaafuu subscribe gootanii turuu ni dandeessan. Warroonni immoo hiriyoota keenyaafis ni fayyadeettanii yaaddan share gochuuf hin irraanfatinaa. Yaada yoo qabaattan naaf barreessaa jechuudha. Viidiyoon keenya irraa kanuma bakkuma jirtanitti nagaa ta'aa. Baay'een isin jaaladha. Bye.